jedi mundano isiku nabukonofe Yesus jireenya jedha fayyinni kan biraadhaan hin jiru jedha madaan bamaanim yellen balu madaan bamaanim yellen balu fayyinni jedha karaan jedha dhugaan jedha jireenya Yesus karaadha Yesus jireenya isatti amanuudhaan du'a keessa gara jireenyaatti dabarreerra isatti amanuudhaan du'a keessa gara jireenyaatti dabarreerra Yesus karaadha Yesus jireenya isa malee eenyuyyuu gara abbaa dhaquu hin danda'u kanaafiyyuu maqaa kanatti amanaa maqaa kanatti amanaa namni maqaa kanatti amane jireenya bara baraa hin argata namni itti namanne itti faradama Keessa garaa kootiitti mallatteeffame olmaan keessi faarsee nama galuudhiidhe hin kuufu. Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti hunda keessaniif haa ta'u. Har'a kan nuyi argamnu mooraa waldaa dinqiifannoo Kiristoos addunyaa magaalaa Ginciitti argamu keessattidha. Sirna cuuphaa raawwachuudhaaf jenna. Kanaan duras Waaqayyoo nu gargaaree dhaloonni baay'een du'a jalaa ba'aniiru. Ammas immoo marsaa 8ffaa sirna cuuphaa raawwachuudhaaf jenna. Egaa akkuma beekamu waldaan dinqiifannoo Kiristoos addunyaa magaalaa Ginciitti argamtu hojiin ishee inni guddaan iddoo hundumaatti kan beekamu lubbuu barbaaduudha. Waaqayyo nu gargaaree har'a kunoo dallaa waldaa dinqiifannoo Kiristoos keessatti sirna cuuphaa keenya raawwachuudhaaf jenna. Isa kanaaf Waaqayyoon galateeffadhaa. Sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko ergan dubbisee booddee asumaan gara sirna cuuphaa raawwachuutti deebina. Wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 nan dubbisa. Egaa dhaqaa maqaa abbaatiif ilmaatti kan hafuura qulqulluuttis isaan cuubuudhaan saba hundumaa bartoota godhaa. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Asumaan gara sirna cuuphaatti dabarra. Waaqayyo isin eebbisu eebbifama. Inni kooma mankarare ubatu Oki seedu jekaleen chaatu godhatu Karaan sama jaahil kaansaatu godhatu Mo'ichatti darbe mootii si nagaalatu Olfaadhu malee rikichi jabe Kufee inni koomatu Olfaadhu malee rikichi jabe Kufee inni koomatu Olfaadhu malee rikichi jabe Kufee inni koomatu Tena guddifte kaatu nafuute akka qarooja keechina kunuunsi taanaani abdinaat kutatte beektu nafuufte akka mucaala baasa mararsiifata ururu jettena guddifte kaatu nafuute nachinkee abbaa gonfoote nachinkee abbaa gonfoote gatinkee Jedi mundano isiku nabukonofe Dande enyi chaljichu Nechonu wake nefutedu Hinafini nabirati Nalanike Sila dagunedecha
Jikee darabee dabalee guddacha olmaa kee ani chalchiree mul'anoo keessu nabu godhofee hindandee eenyu chalchachuu ijolmaa kee